بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسالتي إلى كل من ظن أن تلاوة القرآن أو تعلم قراءة القرآن صعب جدا. Ergaan kiyya gara nama Qur'aana qara'uun yookiin Qur'aana dubbisuu baruun hedduu jabaa itti fakkaate hundaati. Namni Qur'aanni jabaadha, an qara'uu hin danda'u jee abdii mureeru hundi, inshaa Allah ergaa tanarraa akka fayyadamu abdii guddaa fi bal'aadhan irraa qaba. Egaa Rabbiin maal jedhe waa'ee Qur'aanii, waa'ee laafira Qur'aanii akkam jedhe, bifa kamiin yoo baranne inshaa Allahu ta'aalaa nu salphata? Namni eega umriin isaanii gurguddatee, eega umriin isaanii 40 tahee, eega umriin isaanii 62 tahee faa nama Qur'aana fixe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa na agarsiisa ofii kiyyaana. Fi inshaa Allahu ta'aalaa har'aan tanaa egaa sadarkaa kanaarraa wajji ilaalla. Kun viidiyoo jalqabaa kan madrasaa Sabaa irraa chaanaala Telegram irra taa'u yommuu ta'u, viidiyoon itti aanu kan itti aanu kan barnootaa ta'a. Kun barbaachisaadha jeetii yaada inshaa Allah. Keessaa madrasaa keenyatti galmaa'uu barbaadda yoo ta'e, warra galmaa irraa yoo taate, viidiyoon kun si fayyada jeetiin yaada waan ta'eef hanga dhumaatti akka daawwattu abdii guddaa isinirraa qaba. Egaa buleen kiyya, akkuma beekamu madrasaa Sabaa keessatti kitaabni nuti leenjisuu deemnu kitaaba biraatii miti, tokko isuma kana jechuudha. Isa kana kinoo, kitaaba kana agarsiisa qubee afaan Arabaa jedhama. Kitaaba kana gaafa duraa rakkoo hawaasni biyya alaadhaa, biyya Arabaadhaa keessa jiru arguudhaan agarsiisa qubee afaan Arabaa warra afaan Oromoo dubbisuu danda'u hundaaf furmaata jennee, insha Allahu ta'ala maqaallee maxxansa duraa irratti furmaata jennee itti moggaasne maxxanee hawaasa dhaqqabe yommuu ta'u, ammaan tana garuu insha Allah bifa sanirra fooyya'aa taheen bifa viidiyootiin hawaasa keenya barsiisuudha irratti argamna. Egaa awwalan mee maal irraa dubbanna? Awwalan wanti nuti irraa dubbachuu barbaannu Qur'aana barachuun laafaa ta'uu isaa. Qur'aana barachuun laafaa ta'uu isaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa "ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر". Nuti Qur'aana gorsaaf maal jedha تفسير الميسر؟ "سهلنا لفظ القرآن للتلاوة والحفظ ومعانيه للفهم وللتدبر" jedha. Qur'aana kana jecha isaadhaa haffazuu fi qara'uudhaaf laaffisne ja'aa yaa Rabbiin. Qur'aani na jabaate, na jabaate, sitti hin jabaanne, qalbii ittiin kennine. Dhugaa Rabbi naa hime. Birri yoggoo lakkoytu, marsaa sadi yoo tasaasaatte mataa maaliin taheera jettee aarta, afuraffaatti hin tasaasaattu, abadan hin dogonkortu jechuudha. Birri yeroo lakkoytu akkasiimi. Qalbii kan kee hanga birrii kennite Qur'aanaatti hin kennine malee abadan hin dadhabneeti. Osoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ofii isaadhaatii dubbate "ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر". Qur'aana kana nuti agartee jecha isaadhaa, lafzii isaadhaa qara'uudhaaf, barachuudhaaf, hifziidhaaf, ma'anaa isaadhaa immoo ittiin gorfamuudhaaf laaffisnee jirra osoo jedhu, namni ittiin gorfamu jira osoo jedhu itti gorfamtaati. Meeru namni ittiin gorfamu osoo Rabbiin jedhu natti jabaate Qur'aana dhiisuun qaba in miti. Murteeffachuudha qabdaa jechuudha. Waan sin ajaa'ibu qubeen Qur'aanaa 28 qofa. Qubee 28 kana guyyatti qubee tokko soo baratte, guyya 28 keessa qubee Qur'aanaa 28n inni kun alifii, inni kun baadha jechuu sila adda baafate, waggaa 28 guutuu osoo Qur'aanaan qara'in taa'uun itti yaaduu dhabuudha. Sanii as waa meeqa barte? Feesbuukni dhufe, akka itti banan barte, WhatsAppiin dhufe, akka itti banan barte, Telegramiin dhufe, akka itti banan barte. Qur'aana Rabbii maaliif hin barre beektaa? Qalbiidha ittiin kennin. Yaa obboleeyyan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa "الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته". الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. Isaanan nuti kitaaba Tawraattiin yookiin Qur'aana isaaniif kennine, Tawraatiin yookiin Qur'aana isaaniif kennine, isaan nuti Tawraat yookiin Qur'aana isaaniif kennine, as laali, bakka tana dubbisi, qaraatii hordoffii malu isa qara'uu jedha. Isaan. Isatti amanuu ja warra itti amanu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yeroo faarsu, namni isatti kafares isaan warra hongawee ja. Egaa wasfiin warra isatti amanuu yatluunahu haqqa tilaawatihi. Kanaafuu Qur'aana qara'uun waan barbaachisaa yookiin qaldiitti laaluu qabnuu miti. Rabbiin warra Qur'aana qara'u yeroo faarsu, Rabbiin warra Qur'aana qara'u irraa si haa godhu. Akkam jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? Ayata kana agartaami? Insha Allah guyyaa tokko ayata kana dubbisuu ni barta. Inna alladhiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamu salaata wa anfaquu mimmaa razaqnaahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Dhugumatti isaan kitaaba yookiin Qur'aana Rabbii dubbisanii salaata sirnaan dhaabanii fi kan waan nuti isaaniif kennine irraa dhoksaa fi ifattis kennatan maal kajeelu jennaan, daldala kasaaraa hin qabne kajeeluu jira. Qur'aana qara'uun daldala kasaaraa hin qabne, obboleeyyan kiyya. Daldala kasaaraa hin qabne, na amani, Rabbitu subhaanahu wa ta'aalaa irraa dubbata. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kana jedhee dubbate osoo hin taane, maaliif kana godhan jennaan, liyuwaffiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlihi, liyuwaffiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlihi innahu ghafuurun shakuur. Akka inni yookiin Rabbiin mindaa isaanii guutee isaaniif kennuu fi tola isaa irraas isaanii dabaluuf kana kajeelu. Ni galemi, dhugumatti inni araaramaa galateeffataadha. Duba obboleeyyan kiyyaa, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti maal nuun jedhan? Man qara'a harfan min kitaabillaahi, man qara'a harfan min kitaabillaahi falahu hasanatun bi'ashri amsaalihaa. لا أقول ألف حرف ولام حرف، لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف وميم حرف. حديث ألف حرف ولام حرف وميم حرف جاء. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam namni Qur'aana Rabbii irraa qubee takka qara'e mindaan 10n baay'ifamaafii jedhan. Alif laam miim jechuun harfii takka hin jiru jedhan. Alif harfii kophaatti, laam kophaatti harfiidha, miim kophaatti harfiidha jedhan nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam. Dhugaa dubbachuuf, qubee Qur'aanaa takka dubbisuudhaan birri takka sii kennama osoo siin jedhame, dirqama qubee Qur'aanaa barata. Mindaa 10tu sii kennama siin jechamuu jira. Qur'aana barachuu irraa hin fagaatin. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa haadhi mu'mintootaa odeessite keessatti, almaahiru bilqur'aanii ma'a safarati ilkiraami ilbarara, inni Qur'aana gartee sirriitti qara'u malaa'ikootaa wajjini, walladhii yaqra'u alqur'aana wayata'ta'u fiihi, walladhii yaqra'u alqur'aana wayata'ta'u fiihi, inni Qur'aana qara'u sihiifi kun beeki yaa obboleessa kiyya, sihiifi kun yaa obboleettii tiyya ka Qur'aanni siif hin galle, inni Qur'aana qara'u ka Qur'aanni isaaf galuu didee irra deddeebi'ee maghduubi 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 jedhee cinqamaatii irra deddeebi'aa qara'u, wahuwa alayhi shaaqqun, osoo Qur'aanni itti jabaatee jiruu, lahu ajraani jaan ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam, mindaa lama qaba jaan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nun kasaarsifne, obboleeyyan kiyya. Malaa'ikaan waan si ajaa'ibu Qur'aana qara'uu, nama Qur'aana qara'u waggaa gartee mana tokko keessa namni Qur'aana qara'e dhaggeeffachuudhaaf gadi buuti. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam, wamajtama'a qawmun fi baytin min buyuutillaah, walitti qabameen hafuu jedhan. Tuunni tokko mana Rabbii keessa taherraa tokko keessatti walitti qabameen hafu, yatluuna kitaaba Allah, kitaaba Rabbii ka qara'an, wayatadaarasunahu, isa ka wal barsiisan, warra isa wal barsiisu nu haa taasisu, wayatadaarasunahu baynahum, illaa nazalat alayhimu sakiina, raggaasuun isaan irratti buutu male, wagashiyatuhum rahma, rahmanni isaan haguugdu male, wahaffatuhum malaa'ika, malaa'ikaan isaan marsitu male, وذكرهم الله في من عنده، ربين ور isa bira jirutti isaan dubbatu malee. Allahu akbar! Yaa Rabbi, warra Qur'aana kan kee dhugaan baratu nu taasisi. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, obboleeyyan kiyya, Qur'aana ati qara'uu deemtu kana waa'ee isaa waggaa dubbatan akkana jedhan: اقرأوا القرآن، قرآن قرأ، فإنه يوم القيامة يأتي شفيعا لأصحابه. Qur'aanni kun guyyaa qiyaamaa warra isa qara'uuf maanguddoo tahee dhufaa jedhan. Yaa Rabbii, warra Qur'aana qaraanee Qur'aanni. Maanguddoo isaaf tahu nuu tahe. Ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wasallam obboleeyyan kiyya hadiisa biraa keeysatti akkana jedhan: yuqaalu lisaahibi alqur'aani iqra warattil wartaqi warattil kamaa kunta turattilu fi ddunyaa فإن منزلك عند آخر آية تقرأها. Nama Qur'aana qara'ee abbaa Qur'aanaa saahiba Qur'aanaatiin guyyaa qiyaamaa hayya qaraate ol kori sadarkaa fooqii keetiirra ja'amaan. Qubsumni kan kee bakki ati itti geessu fooqiin kan kee aakhira jecha Qur'aana irraa qaraatuutii jedhan. Biyya duniyaa kanatti Qur'aana irra deddeebitee qaraataami. Osoma qaraatu osoo ol baatu bakka Qur'aanni kee dhaabbate fooqiin kan kee gaha akkuma Qur'aana baay'ifatteen fooqiin kee jannata keessa ol siqa jedhan. Osoo fooqi duniyaa taatee silaa ni beeyna wal dorgommii yaa obboleeyyan kiyya. Ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wasallam laa hasada illaa fi ithnayn waa lama keessatti malee wal waanyuun hin jiru jedhan. Wal hinaafuun rajulun aataahu Allahu al-Qur'aana fahuwa yaquumu bihi aanaa al-layli wa aanaa an-nahaar. Namticha Rabbiin Qur'aana isaa kennee inni gartee waqtii halkan irraa tahee fi guyyaa irraa tahee isaan dhaabbatu. Wa rajulun aataahu Allahu maala namicha Rabbiin qabeenya isaaf kenne fahuwa yunfiquhu aanaa al-layli wa aanaa an-nahaar kan inni yeroo halkan irraa tahee yeroo guyyaa irraa tahee isa kennuu jedhan. Yaa Rabbi warra Qur'aana baratu Rabbi nu haa taasisu. Obboleeyyan kiyya ilmii barbaaduuf gaafati murteeyfattee bakka kanatti argamtu ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan jedhan dhaggeeyfadhu. Waan si ajaa'ibu waan an as deemu kana tilmaami sirriitti waan irraa dubbachuu deemu kana. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Namni ilmii barbaachaaf karaa tokko sheene Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa karaa jannataa isaaf laaffisa. Qalbii jedhi obboleessa kiyya. Waan si ajaa'ib. Waan si ajaa'ib. Barnoota barachuuf sheentee yoo fixuu dhabdes ati hoongoon qabdu mindaa Rabbirraa qabda. وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع. Subhaan Allah. Malaa'ikaan nama ilmii barbaaddu qoochoo kiffii ishiidhaa aftiifii je. Waan inni dalagu kana jaallatuuf jecha. Wa inna alcaalima namtichi beekumsa diinii qabu la yastaghfiru lahu man fi samaawaati wa man fi al-ard. Namni samiif dachii keessa jirullee araarama isaa kadhata jedhan. Hatta alxiitaanu fil ma hatta qurxummiin illee bishaan keessatti. Kanaaf jennaan obboleessa kiyya ilmii barachuun waa xiqqaa miti. Rabbiin abbaa kheyri fedhe diinii barsiisa waan ta'eef obsiin wajji baradhu barnoota irraa hin fagaatin. Duuba yaa obboleeyyan kiyya namoota nama gurguddaa eega tahanii ilmii baratan keessa Fudeyl ibnu Iyaad rahimahullah aalimticha beekama hattuu turee jedhan. Sitti hin fagaatin an sijaaraan xuuxaa ani gartee bakka ijaazaatiin jira bakka maaliitiin jira amma booda qur'aana qara'uu hin danda'u bakka maalootiin jira jettee hin yaaddawin. Guyya tokko yoo yaadda'uun barbaachisaa ta'ee ka'ee barachuu hin danda'u jettee hin murteessin jechuu kiyya laal. An waan akkas ta'eef barachuu hin danda'u jettee hin murteessin. Fudayl ibnu Iyaad shiftaa ture. Durba takka jaalateeti ishii tanaan argadha jee osoo girgiddaa bahu osoo girgiddaarra gartee koree ishii tana jaalallee isaa tana bira deemutti jiruuti nama qur'aana qara'u alam yaani lilladhiina maal ja'a aayaanni qur'aanaadha sun hunda yoo siifan dubbise jee sitti dheeraa sitti dheerata. Inni kun nama biraati maal ja'a alam ya'ni lilladhiina kinoo bakka kana laal warri dubbisuu beeytan alam ya'ni lilladhiina aamanuu an takhsha'a quluubuhum sa warra amananiif qalbiin isaanii Rabbi sodaachuutti hin dhiyaanne jechuu tana dhagee tawbate namni sun jechuu. Namni tokko immoo eenyu ka jedhamu Ibnu Hazm al-Andalusii salaatal janaazaa deemeeti masjida sheenee osoo tahiyyaan salaatin taa'e ka'i salaadhu raka'aa lama jedhaniin. Ba'da al-asr immoo waqti namni hin salaanne sanii dhufee amma gaa immoo masjida gaa sheene silatti sheennaan salaadhu naan jedhanii ammas sheeneen salaadha jee ammas sheenee salaate. Sheenee hogganni salaachuu ka'e hin salaatin jedhaniin. Maaliif jennaan kun waqtii salaataatiimi. Saboo silatti hogganan sheenee nan ta'a jee salaadhu jedhanii amman salaatin jedhanii an maaliifin ilmii wallaalee kana ta'a jee aaree ilmii baratee Ibnu Hazm nama beekamaadha jechuudha. Egaa kanaaf obboleeyyan kiyya. Ilmi irraa hin fagaatin, gara ilmiitti kottuun dhaamsa keenya akka obbolummaati. Isa kanaaf atis yaa obboleessa kiyya, atis yaa obboleettii tiyya, namni Qur'aana qara'uun hedduu jabaa sitti fakkaatee jiru, Qur'aana qara'uu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walaqad yassarna al-Qur'aana lidhikri fahal min muddakir jedhee dubbata waan ta'eef, Qur'aana qara'uun hedduu salphaadha. Wajjiniin haa barannuuti, Qur'aana irraa hin fagaatin. Egaa bakka tanaan sin gahee sin dheebessee hin hafuu, guyyaa har'aa darsii tanumarraa hin irra sinii baha. Ammoo tun darsii miti, darsii jalqabaadha. Inshaa Allahu ta'ala darsii jalqabaa, darsii lammaffaa, darsii sadaffaa jennee katti oofnu leenjii kitaaba isin beeytan, kitaaba agarsiisa qubee afaan Arabaadha. Kitaaba kinoo isa kanaa jechuudha inshaa Allahu ta'ala. Kitaabni kun hundinuu akkuma beeytan ka ani afaan Oromootiin isiniif barreesseedha, warri kitaabicha barbaaddaniisi. Kitaaba kana leenjina jechuudha inshaa Allahu ta'ala. Mee ammaan tana har'aan tana irra xiqqoo isinii baha kitaaba kana ka leenjinu. Inshaa Allah viidiyoo har'aa keessatti barnoota irraa akka qulqulluu hin taaneef jecha, yookiin viidiyoon har'aa barnoota irraa akka qulqulluu hin taaneef jechuma qofaan irra isinii baha. Barnootaaf ulaagaalee barbaachisan. Qubee afaan Arabaa dafanii barachuudhaaf daftara barbaachisa, qalama barbaachisa, xiyyeeffannoo itti kennuu barbaachisa. Adam attashattut. Achittis niin baradha, asittis niin baradha, asittis niin baradha jechuun hin barbaachisu. Viidiyoolee inshaa Allah ani akkanan dhadheereysu bifa gabaabaa taheen kaniin isiniif hojjedhu. Viidiyoolee san guddatu daqiiqaa 5, guddatu daqiiqaa 10 tana irra deddeebitee daftaraan barreessitee sammuutti seef yoo godhatte, yeroo dhiyootti Qur'aana dubbisuu dandeessa. Mee har'aan tana bifa nuti barsiifnuunis xiqqoo takka si agarsiisu ta'a waan ta'eef, nu wajji ta'i siin jenna inshaa Allahu ta'ala. Egaa akkuma beekamu maaliin jalqabna? Barreeffamni kunis gadi barreeffame, aliif jedhina wajjin insha Allah har'a jalqaba. Baa, taa, saa, jiim, haa, khaa, daal, zaal, raa, zaay, siin. Isaan kun akkana jedhamu. Isaan kun akkana jedhamu. Viidiyoodha waan ta'eef irra deebitee ilaaluu dandeessa. Gadaa dabarru. Gadaa dabarru. Gadaa dabarru. Shiin, saad, daad, xaa, dhaa, عين، غين، فاء، قاف، كاف، laam, mim. Viidiyoodha irra deebitee ilaaluu dandeessa, barreeffachuu illee dandeessa. Darsii tartiibaan as deemtu keessatti ka barannu kun agarsiisa isiniin jeen jira. Mim. Okay. Mim hanga mimitti barannee jirra. Nuun, waaw, haa, lam alif, ya. Waan sin ajaa'ibu, qubeelee kana bifa kanaan sin barsiisuu qofa osoo hin taane, bifa immoo kanarra fooyya'aa ta'eenis isiniif qopheesseetiin jira. Fakkeenyaaf madrasaa sabaa suuraa wajjin jedha. Barnoota lammaffaa keenya kun kanneen kanaan dura isiniif kanneen qopheessee jiru jechuudha, gara fuulduraatti kan wajji barannu deemu. Bifa kamiin? Alif maaliin yaadatta? Alif ta'uusaa abbaa, abbaan aadhaan kaa'ami. Baa maaliin yaadatta? Kun baa ta'uusaadha, baabura. Kitaaba isaatis bifa PDF tiin qopheesseen jira. Kitaaban bifa PDF tiin qopheessisan warroota madrasaa sabaa irratti galmaawaniif inshaa Allahu ta'ala chaanaala keenya irratti niin gadhiisa. Taa maaliin yaadatta? Taankii, taankiidhaan taa yaadatta. Sagalee kan hin qabne, kitaabichi sagalee malee waan jiruuf, ol buttee gaggittee kitaaba isaadhaarraa laaltee ofii keetii osoon sagaleen sitti hin himamin yaadattee barachuutti akka dhiheettu. Fakkeenyaaf saa, samii, jiim, jirbii, haa, haadha. Makrajni eeysaa bahaa sanitti deemna. Ni galeemi? Ammaan tana. Irruma keessa barachuu jira jechuudha. Kun amma kaa kanniisa, daal damma, zaal zamzam wal fakkaatu. Zamzamiin garuu wanni zaal zam zaa jedhamee wanni afaan Oromoo keessa jedhamu waan hin jirreefin kana bakka buusee waan hundaa isiniif himuufin deema. Kun egaa akka fakkeenyaatti kan isinii dhiyaateedha. Bifa kitaabaatiin illee PDF dhaan ni gadhiifna. Kurraa maaliin yaadatta? Raa ra'eetti jechuurraa, afaan Oromootiin zaa zayti jechuurraa yaadatta. Zayti jabaate kan namni dagatu hin jiru. Siin sami yookiin simbira jechuudhaan yaadachuu dandeessaa. Shiin jettee Mansuur akkan jenne, shiin jettee akka Mansuur hin jenne, shiin jettee shittoodhaaf kan as taa'e shittoo, shiin shittoo jechuurraa yaadatta jechuudha. Saad saamunaa jechuurraa yaadatta. Insha Allahu ta'ala. Kanaaf bifa kanaan kan qopheessine yommuu ta'u, obboleeyyan kiyya, insha Allahu ta'ala akka irraa fayyadamtan abdii guddaa isinirraa qabna. Egaa insha Allah har'a yoo isinitti dheerates ka jalqabaatii fi fadlii qira'aatii malee kan qaraasisuutii miti. Ka qaraasisuudha tartiibaan itti sheenuuf deemna. Miseensota keenya bifa kanaan ka barsiifnu taha. Qormaatallee bifuma kanaan ka qopheessinu taha. Insha Allah viidiyoo bifa bareedaan qopheessinee gaaf chaanaala telegiraamaarra keenyu, viidiyoo qormaataatis gaafa keenyu, abbaan nu biratti galmaawe wanti inni gara keenya dhufuuf maalifi qormaata nuti qopheessine irratti deebii ka argate tahuu ofumaa of qoree qormaata isaadha gara dhuunfaatiin nuuf ergee bifa saniin insha Allah waraqaa ragaarree ka kennanuuf taha. Kitaabni nuti adda durummaan leenjisnu kitaaba lama, Alqaa'idat Annuuraaniyyaa fi Alqaa'idat Annuuraaniyyaa fi insha Allahu ta'ala Alqaa'idat Annuuraaniyyaa fi agarsiisa qubee afaan Arabaa yookiin kitaaba kiyya sanii. Warri kitaabicha barbaaddanis nu dubbisaa, warri waqfiif raabsuu barbaaddan, warri dhuunfaaf barbaaddan, hundi keessan bakka yaaddaniin kan isiniif geenyu taha. Hedduu isin jaalannaa. Kaayyoon gaa hojii dhiisnee isin barsiisuu irratti xiyyeeffachuutti jirruuf, namni biyya alaa jiru, namni sammuun isaa dalagu, namni birri lakkaawatee buluu dandayu qur'aana Rabbii qubee lakkaawuu akkamii dadhabe, qubee qur'aana Rabbii kana lakkaawuu akkamii dadhabe ka jedhu tilmaamuudhaan murteessannee lafaa kaanee jirra. Isinis insha Allahu ta'ala akka nu wajji dhaabattanii qur'aana Rabbii qaraatan abdii guddaa isinirraa qabna. Kanarra yoo isinit dheereessinees waa biraati. Insha Allah barnoota itti aanuun kan walitti deebinu taha. Warri nu bira galmooytan, dhaamsi kiyya an isiniif dhaamuu yoo jiraate, dhaamsi kiyya kan an isiniif dhaamu yoo jiraate, lakkoofsi ittiin galmaa'uu dandeessan isa kana, 0920160000 jedhu kana jechuudha. Waatsaappiidhaani yeroo nu dubbistan xiqqoo takka miseejiin nutti baay'achuu mala waan ta'eef akka nuuf obsitan abdii guddaa isinirraa qabna. Yuutuubii keenyas insha Allah sheenaatii subscribe nuuf godhaadha. Yuutuubiin keenya gaa madrasaa sabaa hin jedhu, gara fuulduraa isin beeksisuudhaaf teenya. Alaayyi haal yogguu nuti miseejii deebisnu nuuf obsaa. Insha Allah darsiin ka jalqabu September takkarraa kaaseeti. Hanga sanitti galmee ni sassaabbanna. Achi booda warra dubbistan yoo carraan jiraate isin galchina, yoo carraan jiraachuu dhabe isin galchuus dhiisuu dandeenya. Haa ta'u yeroo miseejii nuuf keessan isiniif deebisuudhaaf nu jalaan ariifatinaadha. Wasallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.